Ashamar Kafune jaalatamtootaa fi hordoftoota keenyaa kun Gadaa Digital Miidiyaadha. Qophiin keenya har'aa kan irraa barattan kan ittiin bashannantan waan ta'eef hanga xumuraatti nu hordofaa isiniin jenna. Egaa mata duree keenya guyyaa har'aatiin namoonni yookiin namni maaliif kabaja dhabaa kan jedhu. Egaa isatti osoo hin ceene yookiin ajandaa keenya dubbii kanatti osoo hin deemne mee namoonni miidiyaa irratti dubbataa jirtan akkasuma immoo qabiyyee garaagaraa bifa barreeffamaatiinis dabarsaa jirtan waan barreessaa jirru kanaaf waan dubbataa jiru kanaaf hangam hubannoo irraa qabna. Kana isin jedhu namoonni yeroo baay'ee kabaja kan isaan dhabsiisu waan yeroo tokko barreeffamaanis ta'e sadarkaa dubbiitti isaan taasisanidha. Kanaafuu maaltu namoota kabaja dhabsiisa hojjennee qabxii jalqabarraa kaane daangaa dubbii fi beekuu dhabuudha. Egaa qorannoon akka mirkaneessetti namoonni baay'een kabaja kan isaan dhabsiisu maaliif akka dubbataa jiran eenyutu akka dubbataa jiran daangaa dubbii sanaa beekuu dhabuudha. Kana yoo jennu daangaa dubbii isaa yoo jennu turtii hagamii fudhata. Namni tokko ajandaa bocee hawaasa itti dubbachuuf deemu jiru sana sa'a tokko kan itti fudhatu ta'e daqiiqaa 30tti xiqqeessuudhaaf yaaluu qaba. Egaa fiiliingii yookiin miira hawaasni itti dubbatamaa jiru sana adda baasuu qaba. Namni tokko akkuma beektan hiriyyaa isaa wajjin osoo haasa'u hiriyyaan inni tokko deebii hin deebisuuf ta'e yoo ta'e namni sun daangaa dubbii isaa san keessatti to'atee hin jiru. Gaafa of hin to'anne ammoo kallattimaan kabaja dhabaa jira jechuudha. Egaa kabaja kan nu dhabsiisu dubbii keenyatti daangaa gochuudha. Egaa dubbii keenyatti daangaa akkamitti goonaa wantoonni jedhan kun akka qabxii ijootti ilaalamuu danda'a. Inni tokkoffaan yeroo dubbii keenyatti daangaa goonu jalqaba irratti waan dubbachuuf deemnu san irratti hubannoo gahaa qabaachuu qabna. Hubannoon gahaa kallattii garaagaraatiin argachuu dandeenya. Inni tokkoffaa hawaasa keenya yookiin manguddoota keenya kanneen nuti waliin jiraannu isaan irraa adda baafannee irraa qayyabannee akkasuma immoo kitaabilee fi barruulee garaagaraa dubbisnee erga beekumsa waan dubbachuuf deemnu sana irratti gahaa argannee osoo gaafiinis nu mudate karaa hin ceephomnee fi karaa sodaan tokko nutti hin dhagamne akkaataa itti deebisuu dandeenyutti of qopheessuu qabna. Kanaaf ammoo qophaa'ummaan dubbii dursaa jechuudha. Qophaa'ummaan dubbii maalidhaa? Ragaa funaanuu ragaa kana manguddoota irraa barruu garaagaraa irraa funaanuudha. Lammaffaa ammoo miira daawwattoota sanii eenyutti akka dubbachuuf deemnu sana adda baasuu qabna jechuudha. Qaamni nuti itti dubbachuuf deemnu kun namoota ilaalcha akkamii qabanii wanni nuti itti dubbachuuf deemnu sun ammoo hawaasa keenya isaan gammachiisuu danda'a kan jedhu yookiin nama dhuunfaatti dubbachuuf deemnu sana keessatti of akka daawwitti ilaaluu qabna jechuudha. Gaafa itti dubbannu miira namootaa fuula isaaniis daawwachuu qabna jechuudha. Kun yeroo dubbii taasifnu garuu sana dura namni kabaja akka hin dhabneef maal gochuu akka qabu sirriitti irratti hojjechuu qaba jechuudha. Kana jechuun sirriitti beekumsa gahaa argachuu qabna waan dubbannu saniif. Cal jennee kabaja arganna jennee wanni nuti dubbiin nuti taasifnu inumaayyuu kabaja duraan qabnu sana nu dhabsiisuu danda'a. Kanaaf namoonni baay'een kallattii garaagaraatiin waan hin malle kanneen dubbatanis rakkina kana keessa ta'aniif. Kanaaf kabaja fi barcuma abbatu uf jalatti tikfataa jedha Oromoon. Kanas waa malee miti. Namni tokko kabaja kan ofitti horu ofii isaatiif. Kanaaf yeroo dubbannu daangaa dubbii keenyaa beekuu qabna. Yeroo itti dubbannu eenyutti akka dubbannu maal akka dubbataa jiru ergaan nuti afaanii baa jirru miira ariifannaatiin miira tasgabbii hin qabneen osoo hin taane tasgabboomnee qabiyyee dubbii keenyaa sana tartiibatti uumnee akkaataa akka dammatti mi'aawuu danda'uun taasisuu qabna jechuudha. Egaa namoonni baay'een addunyaa kanarratti baay'ee dubbiidhaan beekaman kan akka Baaraak Obaamaa fudhachuu dandeenya. Yeroo isaan waltajjii irratti ba'an egaa sirriitti namoonni saayinaan dhageeffatu. Kana jechuun maalidha? Namni kun yeroo dubbatu maal akka dubbataa jiruu fi jecha akkamii akka fayyadamaa jiru lammaffaa immoo yeroo dubbii isaatti fudhatu adda baasee beekaa jiru. Rakkoon biyya kana keessatti siyaasa keessattis mul'atu. Namoota hedduu birattis mul'atu. Haasawaan eegaluu eessatti akka dhaaban addan baasan jechuudha. Ni eegaluu xumuruuf isaan rakkisa. Sababni kun maalidha? Qophaa'ummaa dhabuudha. Waan sanarratti beekumsa gahaa dhabuudha. Gaafa beekumsa gahaa hin qabne waan dubbannu sanarratti
ajandama diqqoo daqiiqaa 5 fudhatu akka sa'aatii 2 nurraa fudhatu taasisaa jechuudha. Kanaafuu rakkoon kun namoota siyaasaa qofa bira osoo hin taane namoota hedduu yookiin dargaggeessas namoota kutaalee jireenya hawaasaa keessatti mul'atan hedduu arginaa jechuudha. Keessaayyuu namoonni ogummaa miidiyaatiin sirriitti qayyabannoo qaban, hubannoo qaban jennu kanneen miidiyaa kanarratti waa baay'ee dubbachuu danda'an rakkoo kana keessatti kufanii arginaa jechuudha. Miidiyaa irratti hin ba'u mata duree irraa dubbatan sana dhiisanii ajandaa biraa haasaa oolu jechuudha. Kanaaf ajandaa keessaa ba'uunis hanqina akka nama kabaja dhabsiisutti nu geessa jechuudha. Kanaafuu kabaja horachuuf akka miidiyaattis miidiyaan tokko maal gochuu qaba? Ogeessota isaa sanniin hubannoo sirriitti argachuu akka qabanitti leenjisuu, lammaffaa ammoo to'annoo fi hordoffii akka gochuu qabutti. Egaa namoonni dhuunfaadhaanis miidiyaa yuutuubii kanarrattis akkasumas laayiv istiriimiidhaan tiiktook irrattis hojjettan waan dubbattan sana ajandaa keessan bocadhaa. Karaa barreeffamaatiinis haa ta'u, karaa miimooraayizd yookiin karaa yaadannootiinis haa ta'uti, yaadannoo jechuun sammuutti qabannee sammuu sanarra dubbachuu karaa isaaniinis haa ta'uti waan dubbannu tartiiba isaa qabachuu qabna. Fakkeenya tokko isinii kaasa. Namni tokko akka baratatti namoota fuulduratti assaamintii tokko hojjetee gaafa dhiyeessu jalqaba irratti maqaa ofii beeksisaa galata dhiyeessaa jedhee tartiiba isaanii qopheeffata. Ittaansa immoo qabiyyee waan dubbachuuf deemu sana ibsuu qaba. Sana booda waa'ee sana in detail karaa gadi fagoo ta'een ibsaa jechuudha. Xumurratti guduunfaa taasisa. Kanuma tartiiba gochuun. Kanaafuu waan dubbataa jiru sana beekuun kanarraa maddaa jechuudha. Tartiiba waan sanaa sirriitti adda baasnee beekuu qabna. Egaa rakkoo kana namoonni hedduun keessatti kufanii waan arginuuf ajandaa kanarraa hojjechuudhaaf dirqama natti ta'e. Egaa jaalatamtootaa fi hordoftoota keenya kabaja fi barcuma abbatu of jalatti tikfata. Namoonni waan dubbataa jiru hin darbaa jettee yaadde. Hin darbu. Wanni atadha dubbattu boru dhalootatti darba. Wanni atadha haasoftu boru dhaloonni waa irraa barata. Kanaaf waan dhaloota barsiisu, waan dhaloonni irraa fayyadamu irratti hojjannoo miidiyaa keenya kanarratti isiniin jedha. Waan na dhageeffateen horaa bulaa deebanaa baay'ee isin jaaladha.